الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى وانجو قرآن خيستي: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. سورة براخزة اللي جو: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زهزي عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. دنيا dhugaan mataa'ul guruur. Ilmi namaa yeroo hedduu waan uumameef wallaala. Meeshaan takka kaayoo waan tolfamteef qabdi. Meeshaan lolaa waan tolfamteef qabdi. Huccuun ati uffatte tun, huccuun ati uffattu tun waan gartee tolfamteef qabdi. Faabrikaan waan tolcheef qaba. إذن فالموت حتم، دوتي قرتي درقما خنم تكو دو الرأول جرو. والحياة للاختبار، جرون دنيات فتنة والابتلاء مكري، والأجال أجل يرون تينة مهدود. عمرين تينيا دانجيفمتو، رزقين تينيا دانجيفمتو. إخواني، والرجوع إلى الله تعالى ديبين قم ربي ديركما نميو قرتي دي مفتا. ربي سبحانه وتعالى قرآن خيستي وانجي رب: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك ربي سبحانه وتعالى قدته قلته الذي ربي سبحانه وتعالى بيده أركي ساجر الملك موتمان وهو على كل شيء قدير. وأشوف الرد دنديا. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن أملا. الذي خلق الموت ربي سبحانه وتعالى دواتنا أومي، والحياة جروتنا أومي، ولكن أكثر الناس إرقدان كينيا إران فني دقني خدون سينو. nama kana gizee gartee duniyaa tana rabbiin itti cabsee duniyaan daguutti fiddi, akhiraa dagachuutti fiddi. Namni kun gizee dhukkubsate qofa yaadata akhiraa. Kuni maaliif taayaa jira keenya? Gizee namni isaarraa du'e rifatee jejje'ee taaziyaa ta'a. Qabrii dhaqa, qabrii irratti illee numa haasawwanni. إذن تبارك الذي بيده الملك جي ربي سبحانه وتعالى قدته قلته الذي ربي سبحانه وتعالى بيده الملك موتمان الكساجرت Laalladhu aangoon nama jeesuu nama kaasuu harka isaa jirti. Nam tokko harkaan qabu. Malakul mawtii si ajjeesuu dhufu kana ati firraa deebisuu hin dandeessu. Za'aa akkanaa daqiiqaa akkanaa sakandii kanaati yoo jiruu hiika isaa baasi. إذن الذي خلق الموت أي خلق الموت دعتنا أمي والحياة جروتنا اللي أمي ربي سبحانه وتعالى جرو اللي أمي جروس أميتو الذي خلق الموت والحياة نيومي دعتنا دعا أمي جروس أمي أين ربي سبحانه وتعالى du'aas ni uume jiruus ni uume laal jiruu tana jiraadhu. إذن ربي سبحانه وتعالى ولماذا خلق الموت والحياة du'a maaliif uume jiruu tana oo maaliif uume beeyta maaliif uume akkanuma gartee namni kun akkuma beeyladaan nyaatee jiraatee akka fedhe haa ta'uudha. Kara fedhe deemee gara fedhe bobba'ee akka fedhe ta'u. Si galee warra rabbiin gartee ulaa'ika kal an'aam bal hum adallu sabiil jeen. Ummata nyaateetuma dhugu. Ka gara fedhe deemu, ka waan fedhe jahu, ka guyyaa kana waan fedhe dubbachaa oolu. Laysa indahu al-hayaa qaanfii hin qabne. Safuun qabne waan takka jechuudha. Hayaa takka hin qabne. Bal beeyladaan isaan caalti. ولماذا مالف ربي سبحانه وتعالى الحياة والموت والحياة لماذا خلق الذي ربي سبحانه وتعالى خلق أمي خلق الموت دواتنا أمي والحياة جروتنا أمي مالف ليبلوكم إبر وني أمنف وني أميف ربي سبحانه وتعالى دؤاس جروس ليبلوكم اسم مكروف ليختبركم فتنا أيكم أحسن أملا أيكم أحسن أملا إرقاري قرتي دلقا أي الدلقات أيكم أكثر أملا جن أكثر أملا جن أيكم أحسن أملا دلقات إيكو غاري تكت إخلاص قبض تربية چوجت تسباية چودون تين غساية چودون تين نمني ناركو ودون تين لا. إذن دوبا ربي سبحانه وتعالى آية خنا أبو نموني دوتني خبايا دعاة نغرتي نمو دغوف تاء دندموف تاء جو ربين كل نفس ذائقة الموت كل نفس شفت يجو ذائقة الموت دو دندمت ونبلوكم بالشر والخير فتنة ونبلوكم اسم قراء بالشر حمتودان والخير غاريدان كان دنيا اورغچون دنيا تتقيسون كان دنيا تجبسون انغيني بطرانه وايدو دلو انغيني بو دوا مالو ديست بون رادي سغاوتي مالي بوليسو وما دوا سو ولتات قبر ما سو يتسينجا لا يريد امبرباد امبرباد دو الركات يا سو يتنفد وانا سو يتر ابدي سينجا وان دوا جنگرتي مقا كتدوان انفد هيا اني غنامي سينجا جارسمان تطروان كون اي غنا دامي اتي بر دردرا يتين رفد كغرتي فوديل ابن اياد وانجي جارس tokko arke ama meeqa jeen ama 60 fi way moo maal jeen Dhiyaatte jeen amma dhiyaatte gara qabriitti dhiyaatte maal godhu jirtaa jeen innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jeen kami kani jetta ataarifu maanaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun tana beeyta maanaa isii rakko idan كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة ملالا نما دنيا الرجل فتناجل أغرتين من بونجر شرينس خيرينس خان شرينا مكر ربين قاو ما خيرتي مكر دنيا تجبسي واجوفا قديفي سيقلا يجروني سا فراش بفراش جانسان غرتي أكا جايبات إسا مكر يا ربي دنيا تجبسي صلاة كوبان قبو يا ربي دنيا تجبسي ذكري كوبان قبو يا ربي دنيا تجبسي ومتك كوبان قبو نما خنا تفتي غوتمي جرا غوتمي جرا تليفون غرتي خان كان كان الفوره خنا غدي الفوره خان غبوزه خان تليفون ما غوررتا صلاة تنديس تليفون نما وجه سو تنديس تليفون ذكري غورو ذكري غورو ديس صلاة صلاة تنديس mana kana bikka ja'a bikka torbaa qaba foogii tana meeqa qaba makiinaa meeqa qaba tujjaara ajaa'ibaati salaanni hin jiru yoo namatti qora waa rabbiin sodaatu ta'ee salaatoo gizeenni gartee assalaamu alaikum warahmatullahi jee telefoonni duruu qilig oduma telefoona dubbisuu asriin isa dabarti oduma halkan kana telefoona dubbisaa buluu qaaxiraa bulee za'a 10 za'a 9 rafaa subiin hin jirtu هاي نمني صلاة صبي صلاتين مال دبت نمني صلاة صبي خي جماو جن صلاتين مال میں مال يا فايدة نسامان ونبلوكم بالشر والخير فتنة نكس خانتا تو خشري نلال ربين قدني إمامني السلام عليكم ورحمة الله جي إني لفاول كي صدقا جا ودو سلامتان بافن اللهم إني أعوذ بك من الفقر المنسية مسكين ما نما دغچيفتو مسكين ما عبادة ربي سدغچيفتو في الرامة غنفر في الرامة غنفر إذن خربين دنيا تخنيس فتنا غيزير خربين دنيا تتكيسيس فتنا غيزير خربين دنيا غرتي دورغيس فتنا غيزير ربي سندور غني بيخ مصلحاتي سر ربي بيخ إذا غسي أمي بيخ بيخ تنتمي وأنت نقبض بالله عليك التوكل وأن جامع يقول مصلحاتي فائداتي سر ربي بيخ تنسيف قولي سموتي غزتي ربي التوكل قبض رب الرئيركب إذن ونبلؤكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون ما يروان تفيد أقرده لا كل نفس ذائقة الموت لبون شفتي دوا دندمتو ونبلؤكم بالشر والخير فتنة أخيرا مالجي وإلينا ترجعون قاموا مخينيا ديبتن إلمنا ما خق الله دفع قد يدفع الله دفع gizee gartee duniyaarra dhufe wauma cufa argachuuf waan cufa walin laaqee duniyaa wali qabata gizee deemu qullaarraa deema qullaarraa deema bara ni fifiiga gartee waan cufa wauma arke cufa wali qabuuf waraamii fi jinni isinii odeeyse jechaatuma fifiigaa wali qaba duniyaadan akkuma teetti ولكن مو قلا بلا ديما اكا قلا دفسنت اكا قلا دفسني قلا بلا ديما اذا نمني عقلي قبو Namni surree qabu namnummaan gartee sammuu qabu qullaa dhufee nama qullaa dhufee qullaa deemu gizee arke maa gizee agarre maa kana gorfamuu dinne immoo qullaa dhufuu kee ni beekta qullaa deemuu keetillee ni beekta qullaa dhufne garaadha teenyaatii qullaa baane qabritti qulla yaana abyaduma takka gartee sin maranii huccuu adii takka sin maranii saniin gartee si naqan maallaqaa hojii awwaalamta maali hojii awwaalamta idan maali jechuu walaa takhtarra in dagamin akka malee idan ati qullaa tam qullaa taan hin deeminiiti gartee nama kheyriidhaan deeme ta'e nama waan gaarii dalagatee duniyaa sanarraa deemu ta'e duniyaa dhuftee musaafiraati imaltuu tana gartee boorsaa 6-7 kana fe'atee deemaa nagare xayyaara irratti qophaawee idan duuba ayna listiidaad lil-aakhira mee qabriidhaaf qophaa'uun qophaa'uu jirraa qabriif. فالحياة في هذه الأرض مؤقتة جيرون غرتي دنيا ترى تجرى أنه دانجي فهمتو قال ويموت الصالحون ويموت الطالحون ورقا قارين دوان وربا بدان دوان يموت المجاهدون مجاهدون ورق أفسو غرتي إسلاما قدو دوان ويموت القائدون وري ديدي جهاد ديدي غندخي تايس دوي سيغله وري غرتي جهاداف قبصوداف دري قبصودك اما دري قبصود دوا اما غند دوا وري غرتي جهاد ديدي اچيو دينني دون جيس غند فراشر دوان ويموت مريدون الآخرة وري آخرة كان بربادو آخرة فلفة أوس دوه وري ويموت المريد الدنيا وري الدنيا إذا بر بربادو الرب باسي جل في قوس دوه دوه آخرة بربادو دوه كدنيا بربادو دوه وري أكان قرتي دنيا جل فيكو يوما من الأيام يا أبو ليس أبو صلاة مخانا خوت من ربوسي دقيقة قرآن ربوسي قال دلقات ديدم جاني خدتني دتبان شفتي إسان قرتي مسجد رفودي دن ريف كساني رف مال قد ريف كساني مسجد ريبكا مال قد مي أخي مي ريف كي خي خقرتي خاتي خجزي خا مسجد رفن ريف كي خي رفو مال ري تنافو لما ينقرين نمن سلان نرتين سلان نجاني دن إرتين سلان نجاني نسلاتكم مسجد سنبيخو مال الرسلان نري إذن يموت نموني دوا وريادان غرتي غوتمي خايون تي ماري دا خايون تي غرتي أمتا دفو ديگري كانت مرقمو قبا PhD دلقو قبا ماري دلقو قبا كامپاني كنابنو قبا جي اي وري خرورة خاية جفتني دوان والأهداف العالية ويموت الغافلون والرقرتي دقمون آخرات دقتي ويموت الغافلون والري آخرات دقتي آخرات في الرائر رانفتين لين نمدوي وري دنيا قرتي دنيا في مراتي مچاوي لين نمدوي tokko nafne jechuun nabiyullaa Adam irraa eegali ilaa yawminaa haadhaa namni du'uma jira kaanni du'a kaanni dhalata kaanni dhukkubsata kaanni fiiga kaarra fiige boruu dadhabaa deema waman nu'ammiruhu nunaqqisuhu fil khalqi jee rabbi subhaanahu wa ta'ala nama umrii gartee inni goone oduma ja'uu gartee nunaqqisuhu fil khalqi akkana gartee godhachaa deema caccabee walitti Caccabee walitti. Kanaaf kullu nafsin dhaa'iqatul mawti lubbuun cufti du'a dandamtee وإنما توفون أجوركم أجوركم يابو وإنما توفون ونسن قلت قلفمتن أجوركم من داخيسا يوم القيامة قاف قيامات مال دلي دبي قطة رابط رابس إذن دوبا نمني ما دو أصدو النسا نمني دو ما صدات بر وني دو وني صداتوف هندلغن hindalaganne hindalaganne siin jaa ni duutaa een hin du'a ibiddi ni jira ee ni jira jannan ni jira ee ni jira akhiraa gartee ni jira ee duumaan dalaynare awaafime soofa atuubu boodarraan toobadhaa idan soofa soofaan ibliis akkana nu godha jechuudha waan nuti gartee isaa lola isaa fi abbaan keenya wali banan lolli san deemee gartee nutti as dabre laaguyaannahum ajma'iina jee gartee ka jiru niin jallisa jee walaa tajidu aksaruhum shaakiriin jeeni rabbi subhaanahu wa ta'ala walaa tajidu aksaruhum shaakiriin jeen irra guddaa warra si gara doonfatu nagartu irra guddaan biizii yeroo gartee siif salaatanuu qabanii akkaan godhu naa beekaa irra guddaa gartee filoora kiyya gartee akka ta'aniin godha dhuga wallaahi irra guddaan gartee filoora ibliisi nutii kun irra guddaan filoora ibliisi addunyaan tun irra guddaan jechuudha 8 billion biliyoona 8 irraa feetu biliyoona 1.5 feetu biliyoona 1.8 jii muslimni diila kanarraa irra guddaan maqaa gartee harkaa qaba maquma muslimaa harkaa qaba masgiidni duwwaa awwa obboleesso siiriis wali godhuu dhiisaa walitti waanyuus dhiisaa aboo'usaa salaata salaataa dalagadha yoo jettee sin dhagayan namni si dhagayu hin jiru salaata salaataa boru ganama du'uu teessa boru ganama akka malee ta'uu teessa ilma adeera keetii siiriitti gootee dachii keessaan ariini egaa dalagaarraa nama kana siiriitti gootee falfalatti gootee dalagaarraan ariini kuni isaa dalagatu ilmaan guddifataatti dhiisi itti dhiisi dhiisi firraanninis gartee riskii mataa isaa qabaa namayyuu riskii waan inni katabeef qaba riskii isaa san irraa fuudhuu hin dandeessu teessirraa fuudhuu hin danda'u yaa abbaa tanaaf bar gartee nama kana qadara yoon barsiifne alladii namni qadara sirri beeku murtaahu damiir keeysi isaa rahaa qabaa beeku namni gartee qadara beeku kalaas riskii tee abbaan fedhen fuudhu akka ummanni keenya jedhu riskii qocaa kaayee allaattiin hin fuune hin fuutuus hin fuutuus suuta deemaatuma qocaan itti dhaqee nyaatan riskii isaa san abadan idan namni tana beeku duuba obboleessa isaatti siirii godha obboleettitti siirii gooti maal taatan obboleessa maal taate boru ganama du'u teessa akkamin nama gartee bikka nama siirii dhaquu gartee gootee waan boru ganama du'u teessu duniyaa gartee dhiiftee deemu teessu egaa siiriitti goosiftee atis kafartee nama siirii gartee godhuu fi atis walumaanuu kafartanii miskiina wali caccabsitanii mana keeysan hunasumaa taa'u kafna godhe jettee wali caccabsitee salaata ibaadaa irraa hambistee dhamaaftee jechu salaata akkamii salaata siiriitti goote dhamaaftee kalas hada min akbar musiiba abootaay nama salaata deemu nama masgida deemuun dhorkiniidha nama ibaadaa godhu gartee mataa qabanii sigalee tanaaf rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jee kullu nafsin dhaa'iqatul mawti yaa obboleeysoo lubbuun cuftii gartee du'a dhandhamtuudha وإنما توفون أجوركم أجوركم من داخل سنبر قبني قافني سنقلتك الفمت يوم القيامة. فمن زهزي عن النار نمني ربي سبحانه وتعالى يبدر ربي قرت نمني يبدر فقيفمه يبدر فقيفمه وأدخل الجنة جنة سينسفمه فقد فاز دقام الكافي. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لا لك تفيت إلى ربي سبحانه وتعالى ما قلت أنت اللي قرته وما ربي جوخنا قال الله علمت. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور جي. والله ما دنيا أنتم ما شادقوت متاع الغرور. بل تؤثرون الحياة الدنيا ننجي ربي سبحانه وتعالى والآخرة خير وأبقى. تؤثرون الحياة الدنيا لهمان جنود دنيا في لأن كم في لأن بيتا صلاة ديفنه خيري دلقتشو ديفنه ذكرين دكمنو صلاة دكمنو أي حياة ميتون ميجرو متى ميتون أي حياة هذا أكثر خينيا كنامدي كيسافون نمنمان أفان كي يغنى دبتو مشقانو تتجرو بلانو تتجرو إذا قدان كينيا واو ولا لا تيف ولا لا ديوان تيف لا شك في ذلك. إذا قدان كينيا ولا لا دين وان تانيف قرآن تفسير ما نام بينو قرآن لفظين بينو سيقول جرا صلاة الراقبان كمنو إلا دنيا أريو قف hanqi dur gartee magartee uskuulaa fi maali jee uskuula qarawulleen uskuulallee dadhabatan namni kun waan sanii jiraan beeytu dadhabatan uskuulallee qabxiin isaan nagayaa ta isaan fidan hin jirtu. Laa duniyaa walaa aakhiraa duniyaan hin jirtu aakhiraan hin jirtu maalirra akka jiran mooji hin beeynurraa jechuudha. Masgiinni akka jiru duwwaa. Masgiinni akka jiru duwwaa. Salaanni jimmatumaaf qofa. Torbaanitti jimmaa salaatu. Amadatti soomana gijee soomanaa salaatu. Amadatti gijee soomanaa walitti dhaabu. Walitti dhaabanii baatii guutuu soomanu salaatu. Torbaanitti guutakka. Baatitti gumee guu afur. Torbaanitti guutakka baatitti guu afur. Aboo walitti dhaabii salaati obboleessoo yeroo rabbiin ruhii si keessaa fuudhuun beeytu nam meeqaa akka gabbeetti hafe nam meeqaa akka gabbeetti tottolfatee karabaattaa uffatee maal je'ee akka gartee akkuma bishaan akkana ol jee bishaan isa fehee du'e nyaanni isa fehee du'e odoo makiinaa ari'uu makiinaan achi calisa goote kam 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 minannaas hanga qaba warra akkasitti du'e laaltu ati warra osoo wallisuu ruhiin keessaa baatu kana laaltu ati warra odoo sujuudu jiruu gartee chumatti ruhiin keessaa baatu laaltu ati warra rabbiin kaatimaa tolche salaata irratti sujuuda irratti odoo quraana qara'uu kam kam min arrijaal dhiira meeqa Ikhwaani mee gartee jiruu duniyaa tana tan guutamne ta yoo rabbiin sirraa guutuu fedhe malee hin guutamne eessa guutamti isaati? Nama yoo gartee makiinaa takka bitate ta lamadaa bituun qaba jedhu nama fooqii takka jaaree ka gartee fooqii lamadaa si galee fooqii lamadaa maal godhuun qaba jedhu fooqii lamadaa maal godhuun qaba jedha fooqii lamadaa jaaruun qabaa jedha si galee jaaruun qabaa fooqii takka jaara ta lamadaa gartee duruu dachii barbaade inni ta lamadaa irra jaaruuf lama jaara sadaffaa barbaada afraffaa shanaffaa oof لو كان لابن آدم واد من ذهب ilma aadam kana laga tokko guutuu osoo daaba kannineefi labtagaa ni barbaada jaabar Laga lamadaa gartee deemaa barbaadaa mee maashina san barbaadaa xixixitti godhaa daaba barbaadaa deemaa. Mee ati laga tokko guutuu daaba yoo sikkanne daaba kana gurgurtee Dubaay geessitee biyya alaa kana geessitee gurgurtee gurgurtee maallaqa tiriiliyoon faa walitti qabda. Biiliyoon tiriiliyoon faa akkam taatamee ati maallaqni kun akkam si godha jettee yaaddaati. Maallaqni kun akkam na godha jettee yaadda sammuutti maallaqa kana kontirool gootu qabda. Egaa ummata gartee doolaarri 30,000 40,000 yoo isa harka seene miimooriin isaa ba'achuu hin dandeenye katakkaa maallaqa iyyaan hin argin gartee baadiyyaa dhufee magaalaa tana ol seene gizee maallaqni dib irra wanni jee akkam ta'a fatasawwar eessa dhaqanaa itti kilabii fi maalii fi maal isaa odoo maallaqa hin harkatiin hin salaatu rabbiin hin beeku ibaadaa godhi jetteen nurraa dhiisi jaaboo. Haya kana fuudhee yoo maallaqa dirgim godhee itti kanne rabbiin fatasawwar akkam ta'uu ta'a namichi kun maal ta'a jettee yaaddaa maal ta'a jettee yaaddaa namtichi tawakkula rabbii hin qabne akkam ta'a jettee yaaddaati. Idan waan takka beek rabbi riskiin teetun gara feetetti si jalaan baatu. Riskiin tee gara feetetti si jalaan baatu akkas ta'uu beek. Gara feetetti si jalaan baatu riskiin tee. Waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi law anna ibnu aadam haraba min rizqihi dhaggeeffadhu jedhutti law anna ibnu aadam osoo ilmi aadam kun haraba dheeysee min rizqii rizqii isaa tana dheeysee woon fedhu ammaan laqa woon fedhu an dalagaa woon fedhu ammaarree je'ee fiigee yaa'aa hin dalaguwan hin fedhu yoo je'ee kamaa yahrubu lmawt akka du'a dheeysutti osoo rizqii isaa tana dheeyse ani hin fedhu hin dalagadhu ani hin fedhu waan akkanaa hin fedhu ani hin fedhu waan kana gartee maallaqa gartee maaree na godha je'ee osoo dheeyse rizqii kamaa yahrubu almawt akka du'a dheeysutti osoo dheeyse rizqii isaa tana la adrakahu rizquhu kamaa yudrikuhu almawt akka duutii isa dhaqqabdu du'a tana dheeysuu ni dandeenya. Mee hadiisuma kana qabadhu billaa aleeka. Yaa boo rabbi nu anfariirse. Anfariirree. Anfariirree jirra. Anfariirreeti akhiraa daganne. Anfariirree du'a daganne. Anfariirra rabbi nu buuse. Hay. Aboo rabbi sodaadhu billaa aleeka. Rabbi sodaadhu kaampaanii waan daleeduchi dhaabi gizee asrii azaane salaati boleessoo rabbii jee. Taa'ee lubbuu teetitti hin taphatini. Taa'ee hayaata keetitti hin taphatini. Taa'ee sheenaa qubeef nyaachuu teessa. Wayawma ya'uddu adh-dhaalimu alaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadhtu ma'a rasuuli sabiila. Egaa walaw taraa idh wuqifuu jee rabbi subhaanahu wa ta'aala. Idan law anna ibnu aadam haraba min rizqihi ilmi aadam kun osoo gartee rizqii maallaqa rizqii isaarraa osoo dheeyse osoo rizqii dheeyse kamaa yahrubu min almawti akka du'a dheeysutti osoo dheeyse la adrakahu rizquhu kamaa yudrikuhu almawtu akka gartee rizqiin isaa isa dhaqqabde akka gartee du'a tana yoo dheeyse du'a yoo dheeyste eeysa jalaa baata. ولو كنتم في بروج مشيدة جنة قلا متي underground يو سين دو جلاني بانا ملك الموت جلاني بانا اي سبانا جلا اذا الرزق انت كسي ابا قوانتين قوانتين يا اخي يا امة خين يا درقة قيس خين يا شمرن كين والنقر تيكفيني اسر رأي اسر كفيني تانوتن نمبافتو Numbaaftu nu cufti gartee afaan qabrii jira. Afaan qabrii jira. Namni afaan qabrii jiru haalli nuti keessa jirru akkaataa nuti keessa jirru kun akkaataa gartee hamaa. Akkaataa hamaa. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala du'a tana haalli kun Haalli nuti keessa jirru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa je yawmal qiyaama meelaal yoo ati agartee gaafatte ummata gartee guyyaa jummataa qofa salaatu aboo rabbii jii guyyaa guutuu walit dhaabii salaati aboo duniyaa tanarra wanni rabbii si fideef wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liyaabuduun aboo jinnii fi insii rabbii wanni niin gartee uumeef akkana gabbaraniifi je aboo rabbii gabbari aboo ati ilma muslimaati yaa aboo ati intala muslimaati e waan gootu beek waan dalaydu beek waan duniyaa tarra dhufteef beek odoo ati guyya tokko masgiidan dheyne reefki kee dhaqa maal godhaa ume reefki kee masgiida maal godha ka takkaa ati adda lafaan hin tuqin reefki kee masgiida maal godhaa jechuu achuma namni biraa gartee sirraa dhiqeetuma gartee fuudhanii achumaan si awwaalan. Yoo ati gartee aboo salaati aboo ibaadaa aboo deema asriirra buusi aboo kayisu bii salaati aboo eda qaaxiraan bulee dalagaarraan bulee qaaxiraan bulee qaaxiraa haya kaan dalagaarra qaaxiraa bule ati qaaxiraa maalirra bulte qaaxiraa tiiktook moo qaaxiraa watsaappiiti moo ta imooti moo ta feesbuukaati moo ta mime moo qaaxiraa gartee haasawa gartee dubartiiti wajji moo kaan gartee qaaxiraa halkan gartee hattaa shari'aan islaamaa tun halkan kana guutuu salaataa bulaan jettu halkan guutuu quraana qaraa bulaa qaaxiraan jettu shari'aan islaamaa hanga duraa kana rafii gartee xiqqoo rafii aakhiri leeylii kaysiin jetti laal rafii halkan kana bikka sadii baas zaa afur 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 saa afran gartee lameen duraa tana zaa sadan zaa waa xiqqoo rafi ishaayii dee salaatiin rafi sin jettimi ishaayii salaatiin rafi ishaayii salaatee namni rafee sa'aa sagalitti ka'ee irra buusa rabbi hojii gartee yeroo ikhlaasaa yeroo ajaa'ibaa rabbi isaa dawwalata rabbi isaatti himata khaaliqa isaatti himata ikhwaanii duuba mee naafi ati maal irratti qaaxiraa bulla mee duniyaa gartee tamiif asalaata asrii dhiifna duniyaa tamiif gartee zuurii dhiifna yaa jara keenya yaa ummata keenya biyya keeysaa salaatatti hin jirru ka biyyaa bee salaatatti hin jiru bar waa dhugaa walitti himne beekadhu yoo waan dhugaa walitti himne du'aa nu eeggatti qullaa yaa'u jirra kiisha duwwaa nama kiisha duwwaa gartee magaalaa dhaqu jechuu aktharuna akkasi jirra duuba nama kiisha duwwaa gartee magaalaa dhaqu baadiyyaan salaatatti hin jirtu magaalaan salaatatti hin jirtu egaa akkamumatti warri gartee magaalaan guutuun abnaa'ul muslimiin keeysa jiru warri maqaan aadamii fi faaxumaa fi nuuriyaa fi aashaa fi mahammadii fi ahmadii fi maalii fi gartee kun keeysa jiru masgiida yoo masgiida isaanii ilaalte masgiidni isaanii bareedinni gosa biraati zuurii irra salfii takkaa jira asrii salfii takkaa jira salfii takka lama sadi subii gartee cinaa salfii jira hin jiru إذن يوم القيامة ماذا يكون حالنا؟ ربي سبحانه وتعالى جاء ولو ترى يا إرجماخية ولو ترى أسو أجرت إذ وقفوا على النار قاف قياما يا إرجماخية أسو أجرت ولو ترى أسو أجرت إذ وقفوا ويتدابة على النار بالدقبة فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا أليس نحن نكذب بآية الله ورين سلان آية ربي خجبسيسو جرمو خجبسيسو تنجرو بالله عليك وري إبادان قوني صلاة ديفني دنيا جلا يانو دنيا جلا أوريو جرو آية ربي خجبسيسو جرمو خجبسيسو تنجرو أبو غرتي قبري تغرتي ربي سيغافة شفتا أبو سلان نخون قبري في دوا صلاة وني دنيا ردفتيف صلاة في أبو ربي جي أتي آخراتي أمنت موتين أمنت اتين أمن Idan yootti amante maa gartee garteen hin qophooyne. Kun jechuun salaata dhiisuu jechuun akhiraa hiibsiisuu jechuu. Ayata rabbii hiibsiisuu jechuu. Maal jee rabbii subhaanahu wa ta'ala inna salaata kaanat ala almu'miniina kitaaban mawquutaa jee. حافظوا على الصلوات وصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. أنجا ربي سبحانه وتعالى إرجما ربي الصلاة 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 وما ملكت أيمانكم جي. صلاة أدراء صلاة أدراء صلاة أدراء قبر إسنار كجر أدراء جي. صلاة أدراء جي أمني خي صلاة ديزنا. إذا نحن تركنا الصلاة صلاة دي سيقول صلاة ديفنه. إذا ويت صلاة ديفنه قل دونه آخرة دينه أكنا جنة قادلقا تنيلال خنو. ولو ترى يا إرقما خيوسو أغرتي إذ وقفوا ويتدابة على النار إبدا قبالة دابتني ها مال جانب إبدا قبالة دابتني أتشغر سيسي ربي سبحانه وتعالى خنو جهنم ديما نسينتني سينا نسينتني يلسكا. فقالوا وانجا يا ليتنا يا سبحان الله ويا شيناتين يا ويلتنا يا ليتنا إيجا. فقالوا يا ليتنا نرد أصودي فمني أي ستبو غندا آخراتوي ولا نكذب بآيات ربنا. آيات ربي خينيان كيجب سيف نوجان سلا ربي انتكاج أرانوف كنين وديبسي جرا أركدي سلام ماري دكي جرا أركدي سلام دنيا ديبو جرا أركدي بو ما يفسوف نصيب بوليسو بشان جنك أمني أمارتا آنن جنك أمني أمارا ما بالله عليك ني أمارا ما آنن جنك أمني همارا ما أتيك غرا رتيدي تبات غرا رتيدي ني ديبيتا ديبيتا إخواني غرا رتينيا تباني غرا رتينيا ديبينا إيش جرتوني نكسي إيش جرتي دويدا أبا خينياتي بشان سنبهي چي ديبيا ديبيا جت ني ديبيا لا لدو أكاتا نتلوف نلان. فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافئ يخرج من بين الصلب والترائب. بشان غرتي دويدا أبا خينياتي في قمالمين غرتي هذا تينيا خيسابه بشان كون أچني ديبيا تك أچتي قدامي سا سيني الموته المون تنبادي سقلتاته كزي قباته قراراني ديبتي أتيخون دنيا را دفته دنيا را جراته ايغا دوته قبري ديته دنيا ديبتا دنيا ديبتا يا بو يفسبون غاريمتي. إذن ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا. ويا شيناتين يا أصود فمني دنياتي أصودك دي فمني ركم لما سلاني رب ارجعوني رب ارجعوني يا رب نديبسا مالغوتا ندلغتمو ننقدتمو دانسي تبتمو تيك توك رد ديبتمو مالغوتا لالي عملوا عملا صالحا دلقوا مغارين دلقا فيما تركت وانين ديس دنيا رتي ركم لما صلاة يا ربي خيا سيقال مال جاي ربي سبحانه وتعالى بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا ولو ردوا أسودي بفني يا إرقما خيا warri kana waywaatee takka duniyaan nu deebisa warri gartee faqaaluu yaa waylatanaa nuraddu osoo deeffamne walaa nukadhibu biaayaati rabbinaa wanakuuna ni taana hee maal taatan min almu'miniina jaa warra amanerraa taana masgiida malee hin dhaabbannu dhiisi ati fagoo aakhiraa san dhiisi kootu أنا في أتقافل ركوبسنة هوسبيتال سرير رجيفني نما قرتي كس جيم بيخان ويابو أن يون نما في قافان أسيبين ربي نفيس أيو ربنا خاسي أسيفي Dhukkubsatee akka malee. Masgiida irraa nafu harkuuf teessa yaa sheekh. Fayyee masgiidatti nagarre. Gaafa kan qabnee gaafan. Ee jenne gaayaboo muddamne jenne amma mee rabbi nu haa laaffisu du'aayii godhaa je ni salaanna guyya tokko. Sigalee kanuma ilmi namaa kana. Haadaa huwa banii aadam ilmi aadam kana. Sigalee kana nuti. Nuti kanaan siin jee boleeso. Walaw rudduu osoo deebifne lacaaduu limaa nuhuu anhu. Itti deebi'a waan irraa dhorkine san shirkii irraa dhorkine deebi'a. Warri shirkii shirkii irraa dhorkine deebi'a. Warri hadiraa hadiraa irraa dhorkine deebi'a. Warri hanna baree hanna deebi'a. Sigalee ka barcaa malee waan takka quban qabne barcuma isaa deebi'a yoo duniyaatti as deebiif. Eesh faayidaan ree? Sigalee faayidaan takka hin jirtu ka masgiida dhaqu hin jiru. وإنهم لكاذبون جي ربي سبحانه وتعالى. نكجبن يا إرجما كيا ويواتا كان جلاديسي نجاي ويواتني ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون نكجبن نو إسان بيخا أنا إسان بيخا جابر نا إسان تولشي نا إسان تولشي ميشاتي جيساني أنا إسان بيخا نكجبن أصو دنيا تجدي بفنه إلا إسان وما هركي النبرة دولو سوسوا أمنه ورقرتي وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا جان وما نحن بمبعوثين وريتشوتر إلى ورقرتي أمتخنا أمنتات يا إرجماغية وقالوا ورجوا إن هي إلا حياتنا الدنيا يونتين الدنيا ما لايف الدنيا دا بقى لكجري لايف جيرانه خناعش مالتو جربوا وما نحن بمبعوثين نتنكافمنو دلقني بقى انكافمنو أما وركنا جاء دنيا رتكنا جوغنا ويتي بدو بارا دابة مال جانا ماس ولو ترى وسواقرت يا إرجماخية إذ وقفوا على ربهم أي أمام ربهم فول ربي در دابتني قاف آخرت قرتي ها أليس هذا بالحق هيكونوا مخافم تم مقافم إسي وري قرتي وما نحن بمبعوثين ورجتن إن كافم نمن نخاس جيرو غيتن قا قديتم ربي نفدر رابي هاي أليس هذا بالحق حياتنا كمواقام جرنا موسين كافني موسين كافني ما مال جاني ديبسن قالوا بلى ورجاي ما علمي ما كان عندن ديسور قالوا بلى وربنا دوغا يا ربي خي يقولوا نخافته إلا إن كافم مسيرت دينه كنو خافم نجامة قال قالوا بلى وربنا مال دي بساف ربين قال فذوقوا العذاب ديما عذاب دندما متى وصلت زقله ديما دندما عذاب دنيا تسني تيمني ابو خافم مفتيسني صلاة ديسنا ابو صلاة صلاة هاي ابو صلاة مخنا بربو ابو بولي صبر قومي امه برايو ديتبر ummata zuuri masgida guutee jalaa gubbaa guutee ilaa ala guutu bar zuuriin isaanii qoomii biraa hay teenyatu maali boo maaltu nu bu'e musiibaa maaltu nu bu'e deemii ilaali bikka isii bikka cufa deem dhaqi ilaali masgida isii yoo masgida jaaru masgidni isii ajaa'ibaa maal nuu godha nuti masgida babbareedaa ati jaartu maal nuu godha masgidni ati keessatti hin salaanne masgidni ati gartee moo turistii dhufanii si ilaalani warri maarree masgida bareedaa qabanii maarree qabanii eesh laa yanfa'aadha. Goojjoo takka qorqorroo goojjoo takka jaartee namni gandi xif godhee gandi dhufee salaatee deemu wanni barbaadamu san. San. Itti fooqii jaartee maal jaartee maal bu'aa nuu qaba. Maal bu'aa qaba gandaaf maal bu'aa qaba. Yoo ijoolleen ittiin qaraane yoo gandi ittiin salaanne yoo ibaadaa ittiin goone yoo jammaa ittiin salaanne. ما الفائدة قبل هذا مصيبة يجب. إذن لابد أن نرجع إلى كتاب الله. إذا تبايعتم بالعينة يا رسول الله صلوات ربي السلام عليه إذا تبايعتم بالعينة عينة يجب الربا وأخذتم أذناب البقر إيقو ملوني جل لون مجل فيقو ورديتم بالذرء Dachuma qotu. Sigalee asrii azaana inni akaafuma harkaa qaba. Zuurii azaana akaafuma harkaa qaba. Sigalee subiini rafa. Subiini qarrisaan siin jee. Magribaa fi shaayii ni taa'a yookaan kara biraa deema. Salaanni tokko kan inni salaatu hin jiru. Masginni baadiyyaa garii ni qollofamaa cufa hin jiru. Masgida ifii keessatti hin salaatu. Masgida maarree godhanii, masgida akkana godhanii, ummata maarree kafarsiisanii, horii keessa galchanii maal gootaree eegaa hin jirre horiin keessa seenuu malee hin jirtu ati. Qawmii salaatan salaanne, qawmii tawakkula rabbitti hirkatan qabne. Sigalee wayita ruuhii rabbiin keessaa fuudhe qullaa gartee yaa'u jirra, qullaa gara akhiraa yaa'u jirra, shakkii takka malee. Cufti keenya qullaa kara gartee akhiraa yaa'u jirra. Qullaa. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. خلاص. لقاء الله، نمني صلاة دي دي كذب لقاء الله. نمني صلاة سلان. هاي مال تعرفه؟ هاي بر صلاة جماعة غرتي بيرا خنة بر ديفني يرو مرتو خسلاتو دبا مي بر. بكا دلقات يرو مرتو خسلاتو دبا مي بر. إلا دنيا أريو ملي. Eega harqoota si keessa kaayan gartee duniyaan tun harqoota si keessa keesse eega nama fiide galgala gala. Kalaafate kun. Obboleessoo maal taate? Idan almawt duuti tun nu jalatti gartee darsa guurratte. Darsa nu jala guurratte. Sigalee? Duuti gartee darsa nu jala guurratte ufte abba waaza laa shakka fi dhaalika. Idan gartee qaala Bilaal ibnu Sa'ad waan jee ayyuha nnaas yaa ilmaan namaa innakum isin lam tukhlaquu lilfanaa'i dhabamaaf in uumamne isinii kun dhabamuudhaaf abadan. Beeyladaan nyaadhamte dhabamte waa takka hin jiru. Wanni biraa kutee dhabame. Wainnamaa khuliqtum lilbaqaa'i jiruuf jiraachuuf ganaa qabrii keessa jiraatta. Qabrii irraa kaatee eega sifarii kaan kara jannataa yookaan kara ibiddaati. Sigalee? Yookaan kara jannataa yookaan kara ibiddaati. Isan duuba yaa jira keenya. تناف رسولي صلوات ربي السلام عليه مالجي أكثروا جي من ذكر هذه من اللذات أبوه الدميسا يا دجو قرتي هذه من اللذات مرتو ميا مرتو جانين دواتنا ميا مرتو أما ندوتا يو جانين بورا دي سيغاو ندونا يما أما دوانو تناسوين يوم سنجا دوم فين ونمني مالف دوم فين دلقا جو تنجرو آخرها laal namni kun gartee duniyaa tanarratti yoo qacooloo dalage xayyaara biizines kilaasiin deema fakkeenya. Xayyaara kana biizines kilaasiin deema. Qabeenya qaba. Gizee gabbu'ee makiinaa isaa dhufee isa fuudhaa. Egalee makiinaa gartee ajaa'ibaa tana qabaa makiinaa santu deemaan hadaa wa duniyaa. Manni isaa qabee ajaa'ibaa san gubbaa yoo ibaadaatti qabaate hore akkas. Wallaa yookaan kibrii si gooti boonaa. Gizee xayyaaraan deemtus biizines kilaas gartee dura achi murattaa almuqarrabuuna jechuudha. Asaabiquuna asaabiquuna muqarrabtoota warra gartee oofu san duuba warri gartee duuba kataa'usi. Warri kaan booda irra ta'an agarre gizee bahuus warra gartee kamtu dura bu'a. Warra kamtu dura bu'a. Warra gartee biizines kilaasiiti. Biizines kilaasii dura bu'a. Isaan dura dhuman buuneet. Dura isaantu deema eega isaan dhuman booda kaan dhufa. ومن يطع الله جل ربي سبحانه وتعالى ومن يطع الله ورسوله ها مع الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا جبر أبو جرسني وجتون كت تلت ومن يطيع الله ورسوله نمن ربي في رسوله أفكاته مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والرجل ربي كانني سيوجت أبو يلا مقربتوتا أتشي جنة فردوس أتشتا أتشي دقونا كجبا قافخار رسول صلوات ربي السلام عليه كمان ربي صحابتي تشغرتي أكان إسا خدمو خدمة كان قولوا غرتي رسول صلوات ربي السلام عليه خدمو كمان ربي لا عليه كسي جمده وان جي رسول السلام إن خرج جين دعاي ربي سي غرتي سي غرد مال فيتا جين ربي سي غرد مال فيتا جين إني قام مالك عم فدا دنيا عم فدا خنام فدا خجون سي علمهم فدا مالهم فدا خجون سي وان جي يا رسول الله أنا الله خيرين توفر هيا إيه وتنجبدو رجال الله خيرين توفر رجيبه وجلت لافتمتي أتي laaftutti warri gartee business classii murate kun laaftutti hin dhufne abba laaftu bika san onni hin jenne caccabanii dhukaawanii duniyaa wali qabanii seef godhanii itti tujjaaranii hirriibatti dhabanii sigalee achi barabbaruus achi barabbaree fidee hatuus hatee fidee akka jaba fidee bara ati namni kun gidee gartee V8nis deemee maal jee hundi jiru yoo laaltee keetuma indeet maxxaa dhiyee hulluu abti akkamit dhufee akami odit keessa godhu silaa'u haaliquma ati immoo ni beeyta garte indeet hin damatta kaan nama achi barabbaree kaan laffe'ee gortee haqumaan fidee haqaan fiduu ni xiqqaataa beek ni xiqqaata tana shakkiin godhin kaan gashiidhaan gartee waliin daddawee kaan meeshaa bitee nyaata waan meeshaa silaa namni itti haajamu ol qabee istoora keessa wali qabee wayta namni haftee maalleen gisee hidhaame gabbee gurgura أما قادوب رسول صلوات ربي السلام عليه أبو نخرد إنني مرافقتك في الجنة جين أني أقول له ما غيته فد أبو تنجب دورا تبرا خردو تبراسي تبراسي تبرا خردو أبا جين رسول صلوات ربي السلام عليه تبرا خردو تنامي تبرا خردو جين تنجب دوني الفاتي توني لا تنجب دوني الفاتي أيجو كان يجري سابا مرافقتك في الجنة جيني بر تبع قوم يطلبون الجنة أما سلانا في أديتاتكم شيخ ما رأيك ولا شيخ منو عندي بغنيتي ما مالك ربي استعجب سجا يا أبا يوسي كتب اسمه جبس يوسي كتب ستين جبس نقوم يواجهه تمالي نقوم في فيديو عربي ولي كباو تمالي يدرسي ولي كبده خوتني مرافقتك في الجنة عن الله غيتهم فدا جين أبو تنجب دودا تبرا خردو أنت نمان فد وي مغن ديده أبو تبرا نو خردو سي ربي سي خردا مالك فايو فده إلمان فايو فده ورد أدى الدنيا يجو أبو خردو تبرا نو خرد تبرا دي سي خردا نتيم لك أنت نما آه كاستانان قادو بنجب دورا أيني بكسرة السجود جين ده كيف يقولت أبو صلاة سجود دمي سنة غرغاريغا جين دوبا هاي أني نين كرد ربي أتيل سجود دمي سنة غرغاري كان صلاة نسلا جنة بربانا إيجا بوليس إخواني يا جرخين يا جرخين يا لالامي إذن نمني اللفاتي جبدوداني وريقما قدا خنيتي أشرك وريقما قدا خنيني وريقين جفتي ردومي نقر ركزا وري سياساتي في وري قرتي بارتي أدى أدى قرتي دابا أدى أدى دي قروكا زابر وباقي يتدابي وبليان يتدابي ماريخين يتدابي Mintiqishootti dhabee jee lolee bara aboo dhiisii waan kana uummata kana gartee waan kana deeggarin yoo jetteen maarree keenya meeqaatti dhabee bara maarreen itti du'ee hattaa walaw kaanu alal baaxil irruma du'anninis wajadna alayhi abaanaan akkas si galee Hay maarree kiyyaatti du'ee bar. Mintikishooti du'ee bar. Hoo ati abbootiin tee hallayyaa seentu hallayyaa jala seenta. Abbaan kee hallayyaa seenu hallayyaa jala seenta. Hin jiru abbaa wanni kasii. Dhawi. Dhawi zamanni sana hafee jira abbaa. Zamanni gartee maarreen keenyatti du'ee mintikishoon keenyatti kasitti ta'ee maarree maarreetti ta'ee maarree mintikishootti ta'ee ay saraamiyaa. Hin dalagu abbaa. Ummata gartee yoo kaayoo fi maal inni jenne balaa qalaa gartee waan abbaan kee irratti du'e baaxil irratti abbaan kee du'e atillee irratti du'uu qabda baaxil. Awalaw kaana abaa'uhum laa yaaqiluuna shay'an hum laa yahtaduun yoo abbootii isaanii aqlii hin qabne jaluma deemanii. Obboleessoo dhiisi waan akkanaa. Idan tanaafuu a'inni bikasrati sujuud jeen hadiisni kun waan ajaa'ibaati beekan. Sujuuda heddummeessuura na gargaare laaftutti jannatu firdoos hin seenanii ollaa kiyya ta'uu laaftutti hin jirtu wareegama guddaa feeti. Duniyaa dila kana ati tujjaaruuf leegjarii laayifii jiraachuuf amma amtaa ta'u bakkatamaa magaalaa waliin dhodhooyte tujjaaruu. Amma waan takka argattee tujjaaruu. Amma dalagattee ganamarraa eegaltee irra caccabtee tujjaaruu. Si katabee jira akka ati ganamarraa ilaa galgala numa fiidu si godha rabbiin. Si gala numa fiidu. Awwa koo salaata ka asrii koo salaata asrii azaane mi'a fi haa makiinaa takka maarree nagee baankii takka ittiin fiigu jira. Gurbaa baankiitti waan dawwaleetii naqi waan jeen islaamu tujjaaronni beeki manuma ta'aniitti gartee baankii onni godhan. Taadalayduun baankii illee manuma gartee. Ayi mamtaa tokko ayi tabbaqi wayne minaamin yaaboo nama bileenara bar gizee harkan gizee bar yaabboleessu akkatti lafaa ol utaaluu fedhan. Si gala? Zamana gartee ulamaa'ii irra gartee mileenaroonni irra kabajamu jechuudha. Indee mamtaa tokko ayi tabbaqi indee mini miniyyee minaamin miniyyee maxxaa indee bar baankii tana yoo dheeyte tara ajabalu jaab. Kana teesseeti waan ajaa'ibaa agarta duuba. Nama akkasitti isaan wanni ijaanii ibsan yoo ati giraawundi isa duuba gaafatte hayyee koo ትልቅ ምናምን ፋብሪካ እንዴ ምናምን ባለቤት ነው እኮ የምናምን ማሬ ነው እኮ ሀያ አባ አባ ቀበኛ ጉዳዳ በርጃ ሲገለ akkasii jechuudha. Kasii ol ka'ee mana taa'ee ሚሴጅ መተካን ለምናምን ምናምን ያን ገንዘብ አስገባለት አካውንቱ ላይ ምናምን እሺ ላኩልኛ ደብደበ ዱንያን ዋን isiin hin goone hin qabdu abbaa isiin du'a qofa sirraa hambisuu dandeessu ገንዘብ ከችግር ያወጣል እንጂ ከሞት አያድንም jedhe gartee dhuga baanaa beek ገንዘብ ከችግር ያወጣል ከሞት አያድንም du'arraa sin hambisu maallayni Sigala du'arraa sin hambisu maallayni akkasi beek egaa buleesso akkasi beek ganaadaa musiiba idan ittaqillaa yaa abdallah yaa gabricha rabbi rabbi sodaadhu tanaaf rabbi subhaanahu wa ta'ala قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله قد كسروا نما خسارا دوبا غرتي دوغان خسارا الذين كذبوا بلقاء الله والقنمتي ربي فول ربي دورا دابچو غرتي وري ديدي خسار سيغله حتى اذا جاءتهم الساعه بغتة لالكنو بغتة فجأة يا حسرتنا اجان دوبا غرتي دينغدت كنو بطلق لفغوتي غرتي ركمني بطلق لفغوت الله يا ربي خيا يا ربي قيمه تكون صلاه ايسن لفاون نجا eessatti malakul mawtiin gizeetti dhufee gartee isaa takkaan dalagin isaa takka adda lafaan hin tuqin ka maqaan aadamii fi maammadii fi jinni si galee yaa rabbi daqiiquma tokko gartee wanni jee arruma irra naa kuti baqqaaniin salaata qaaluu yaa hasratanaa jedhan duuba gartee qaaluu yaa hasratanaa wayyaa sheenaa teenya calaa maa farraxnaa fiihaa waan daangaa tarkaanfanne fiihaa fi daari duniyaa salaata salaatuu dhabne rahimni meeqanu jala booyee duniyaa je'ee rahima muree duniyaa je'ee tanumaa jecha gaafa gartee إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها وي وي الله خنا يجان Daabuma gartee isiin ol darbitu maallaqa wanni isiin ol darbitu laalee laalee ilmi namaa kun gaafa qiyaamaa way tanumaa jechaan gartee kanaa jechaan rahima kiyya mure kanaa jechaan salaata dhiise kanaa jechaan kayrii dhiise kanaa jechaan nama jeese kanaa jechaan nama fotteeyse kanaa jecha kanaa jecha kanaa jecha قالوا يا حسرتنا ويا شيناتنا على ما فرطنا فيها تفريط على ما فرطنا فيها في دار الدنيا تفريط أغنى بيتات ربي شرقسيسون صلاة ديسون هورينا ما نياتشون دليدو تزلمتي قديم وغرتي ولين دويتي غشي اللي فبليستي صوبان وهم يحملون أوزارهم يا ربي سبحانه وتعالى الله أكبر وهم يحملون أوزارهم دلي ساني بعتني دي منبو كيلوميك على ظهورهم دويدا ساني رت ألا ساء ما يذرون يا بوا أماتي والنسان بعتني ديما hattuu gizee gartee TV hattee irra kaayanii hattuu hattuu jedhanii magaalaa keessa gartee namni san maaltutti hafe biyyuma sanii bahee yoo gallakkisanillee hidhaa hidhanii yoo gallakkisanillee eega takka gartee lukkuurra kaayanii amma re'eerra fe'anii re'een ni hate eega magaalaa gadiirraa ilaa olitti hattuu jedhanii ijoollee tana jala gallakkisanii way ilmaa baloo baloo allah allah khasaaraa isa maal jechuu wulii biyyaa baha maal jee rabbiin alaa saa'a maa yadiruun aboo hammaattee ba'aan inni garte mee xiqqeenya inni xiqqaatu laaladhate kun immoo ka duniyaa kun waa xiqqoo beekadhu hanguma gandaa si harka feetu miidiyaa irra si harkan ka akhiraa immoo nama gartee tiriliyoonaa miyaa buleessu waan lakkoofsan beekamne min alawwaliina walaakhiriina gartee si laalan liifi jechuudha alaa saa'a maa yadiruun way khasaaraa way khasaaraa way khasaaraa jechuudha. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو يا ربي لعب تبا تبا غبا غدا دي دنيا يجون تبا غبا لالتي ايون نقي خلوك خان غمنا ديتا خان غمس ديتا وان الراقبه تنبيتو خنا مچا شفو منام جتيتو مغرتي تمني بو تمني دو ايون مو ما ماري نك خلاص وان الرايم تون قبت كنا كس دوي كماري غدي كنچي غدي غبا ميقالا باتي منام وني تنجر دنيا يجون كس سيغلا ولدار الآخرة خير للذين يتقون يا ربي سبحانه وتعالى ولدار الآخرة عند آخرات على ما قرتي ربي سداتوف أفلا تعقلون عقلين قبدني سي عقلين قبدني نمني عقلي قبو آخرات دلقت الدنيا دلقت الدنيا دلقت آخرات دلقت نمني عقلي قبو نمني عقلي قبو رغدا مرغان قبتا آخرة دنيا بتان قبا بوس nyaachuu barbaadaa barka garii duniyaa irratti maallaqa irra barsi nyaachuu fedhaa barsi ajjeesu egaa nama kana tuffatee nama kana cabaa takkatti yaadu waan takkatti yaadu xurii isaa takka isa jalaa sanitti yaadu tuffii inni nama tuffatu ganda guutuu tuffata amma fakkeenyaaf makiinaa 40 miliyoona yoo qabaate makiinaa $500,000 400,000 makiinaa $500,000 inni deemanii beekadu Itoophiyaatti. Makiinaa $400,000 $400,000 $400,000 kaa'e takkaa hin dhagahin. Sigalee yoo duniyaa salaanni maafi immoo salaanni hin jiru laa yanfa laa yanfa duniyaan dillisan. Ijoolleen takka Ameerikaa dhufteeti sheeka maaluma boo 50 miliyoona 30 miliyoona 40 jetti ijoolleen maallaqa isaa 10 miliyoona $100,000 jechuudha. 10 miliyoona $100,000 ما سمينا في آبائنا الأولين سيقول تكان دقيني maallaqa dira kan namni qabu hin jiru biyya teejetti silaayis biyyi teessan eessatti namni maallaqa dila kan akkamitti fida harkoota keessa namni jiru sigale sangaan gartee gamaa gamana harkoota gartee itti nayitee qottaa sigale harkoota keessa namni jiru maallaqa dila kana eessaa fide yoo kara biraatiin achi barabbaree fide yoo taate malee sigale eessa jira Ameerikaan harkoota keessa si geesse Kanaadaa Awurooppaa maali sigale isaanumaa ooyiruu isaanii qotuu malee eessa jirti hanga ati argattu beekan hanga ati argachuu hin qabne beekan sigale ni beekan yoo ati gara biraatiin fidde keetaa mattaa eessaa fidde sigale sii zaafanii jechuudha akkasii jara keenya rabbi umrii nu haa dheeressu warra akhiraa dalagatu rabbi nu haa godhu duniyaas dalagatee akhiraas dalagatu rabbi nu haa godhu جزاكم الله خير جزاء. Laaladhu, duniyaa kanarratti duniyaa jala, duniyaa qofaan jala fiigee yoo jette akhiraa dhabda. Akhiraa qofa jalaan fiigee yoo jettes duniyaa dhabda. Hakadaa gaddaa ajaa'ibaatii bara. Si galee, duniyuma jalaan fiigee yoo jettes akhiraa dhabde, zero. Akhiruma jala qofaan fiigee yoo jettes duniyaa dhabde, zero. Kanaafuu خير الأمور أوسطها. Duniyaa irraayis xiqqoo dalagadhu, akhiraa irraayis dalagadhu. Amma si galtee ilaal, akkasii abbaa xiqqoollee taatu 50-50 illee godhuun beektu ati. Egaa balanceiin teerra guddaan 80%, 80% duniyaa jala fiigu jirra. 90% duniyaa jala fiigu jirra. 10 10, namni daqiiqaa 10 salaata tokkoof dide kam ta'u ta'a? Akka taanu gartee waliinuu laalla insha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.